Ashama jenne harka si fuune daawwattoota kabajamoo fi jaalatamoo ilmaan Oromoo addunyaa mara jirtan hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi kan koo isin haa dhaqqabuun isin jecha ana obboleessa keessan wardichi diidha. Torti waggaa takka booda gara yuutuuba keenyaa kan deebine ta'uu asumaan isin beekna waggaa takka oliin gara yuutuubaatti irraa hin turre amma gara yuutuubaatti waldichaane. Hundi keessanuu akkasii baga nagaan jiraattanii maamiltoota kiyyaa fi hordoftoota kiyyaa fi akkasuma ilmaan Oromoo idilee addunyaarra jirtan hunda keessanuu bakka jirtanitti nageenyi kan koo isin haa dhaqqabuun isin ija. Akkasuma arraawwanni qabadhee isinii dhufee seenaadha jechuudha. Seena ajaa'ibaa takka seenaa tana keessatti akkuma beekamu isiniifis barumsaas tahaa waan gaariis irraa dhageessanii ittis ni fayyadamtanii jechuu barbaadeeti. Kanuma wal qabate seenaan keenya mata dureen isaa namni gaarii namni amala isaa waan hin dhiisu jechuudha. Amala itti uumamteen akka ta'e osoo taate amala kan keessan jijjiiruun waasiif hin danda'amu jechuudha. Kanumaaf egaa amala namaatii fi hamtuu haa qabuu fi haa gaariis qabus wal bira qabneeti ilaallaa jechuu barbaadeeti. Akkas nafaan bu'a. Seenaan akkana jira. Abbaan amala isaa hin dhiisu jira. Gaaf tokko taateen takka jechuudha namicha tokko isa mudatte jechuudha. Taateen namicha kana mudatte namichi osoo deemu karaa irratti bofa tokko kan ibidda keessatti gubachaa jiru tokko argee jechuudha. Bofa ibidda keessatti gubachaa jiru kana yeroo argee namichi nama amala gaarii qabu waan ta'eef bofa kana gartee ibidda kana keessaa baasuudhaaf harka itti achi laatee bofa kana ibidda keessaa fuudhee jechuudha. Yeroo bofa kana ibidda keessaa fuudhu bofni kun isatti maramee jechuudha. Yeroo kana bofni isatti eega maramee booda jechuudha bofni isuma kana ciniinee jechuudha. Isa kana ciniinee yookaan isa kana ibdee jechuudha. Yeroo kana namichi isa ciniinuu agarraan duraan lubbuu bofa sanii ibiddarraa ibidda keessaa gartee baasuudhaaf katattaaffate tahee amma lubbuu isaa baasuun isatti mudattee jechuudha. Amma gaa yeroo duraatiif lubbuu bofa sanii kabaasee amma lubbuu isaa akka itti baasu yaalii godhee jechuudha. Sana booda jechuudha qabee bofa kana ofirraa ibiddattachi darbee jechuudha. Yeroo kana bofni kun gubachuu eegalee jechuudha. Yeroo kana namichi biraa tokko immoo moggaa isaa dhaabbatee kan isa daawwatu ilaalaa jira jechuudha. Namicha ibidda keessaa bofa baasee bofni kun deebi'ee isa ciniinee jechuudha. Yeroo kana amma ofirraa qabee darbee bofa kana ibiddatti yeroo deebisu booda moggaa lamaansaa mimeellatee sibiila dheeraa tokko argate jechuudha. Yeroo sibiila kan argatu ammas bofa kana baasuudhaaf yaalii godhee jechuudha. Yeroo kana namichi isa moggaa dhaabbatee isa ilaalaa ture san amma bofni kun yoo baaftee si ciniine ibiddatti deebiste ammas baasuudhaaf deemtaa jedhee gaafatee jiru. Eeyyee jedheeni yeroo san baasee ulee dheertuu kanaan fuudhee baasee darbee dirreetti achi darbee lubbuu bofa kanaa baasee jechuudha. Maaliif baaftee jedhee gaafatee namichi isa bira dhaabbatee moggaa isaatiin isa ilaalu kun jechuudha. Akkasitti jeen amallee abbaa bari hin dhiisu jedhee deebiseef jechuudha. Akkasigaa akkuma seenaa keenya amallee abbaa hin dhiisu waan jeeti amala badaas nama qaburraa fagaadhaa nama amala gaarii qabu waliin jiraadhaa yaada yoo keessaa waan hubatan jeetiin abdaddaa daawwattoota kabajamoo fi jaalatamoo hundi keessanuu akkuma seenaalee akkana fakkaataalee akkana yeroo biraas qabadhee kan isiniif dhiyaadhu taha. Kanaafuu hagasittuu yuutuuba kiyya kana wartiichitii subscribe godhu, like godhu fi share godhus hin dagatina isin daawwattoota kabajamoo fi jaalatamoo akkuma aadaa keenya nuti Oromoonni wal guddisuudhaaf kabajaa guddaas walii qabna wal guddisuus aadaaf qabna haa wal guddifnuun isiniin daawwattoota kabajamoo fi jaalatamoo yeroo biraaf viidiyoo biraatiin walitti dachaana hagasittuu gammachuu keessa anaaf turaa isiniin